Komishiniin naamusaa fi farra malaammaltummaa federaalaa baankii addunyaaf raawwii pirojektoota baankichaan deeggaramanii qoratee gabaasuuf dirqama qaba. Haaluma kanaan komishinichi pirojektoota 7 deeggarsa baankii addunyaan gama misooma magaalaa, inerjii, fayyaa, qulqullina barnootaa, qonnaa fi kanneen biroo doolaara biliyoona 3.4 oliin hojjetamaa jiran irratti qooda fudhattoota waliin mari'ateera. Ogeeyyii sirnaan ramaduu dhabuu, hubannoon hawaasaa laafa ta'uu fi gabaasni yeroo fi qulqullina barbaadamuun dhiyaachuu dhabuun hanqina jedhameera. Komishinarri Komishinii naamusaa fi farra malaammaltummaa federaalaa Dr. Saamu'eel Urkaatoo hojmaata badaa fi malaammaltummaa pirojektoota deeggarsa baankii addunyaan hojjetamaa jiran keessatti mul'atan furuuf hojjetamuu qaba jedhan. ህግ ማሻሻል፣ አሰራር ማሻሻል፣ አንኢቲካል የሆኑ ስነ ምግባራዊነት የሌላቸውን ማስተካከል Dhaabbileen mootummaa sirna hordoffii isaanii cimsuun pirojektoonni sirnaaf yeroo jedhame takka hojjetaman gochuu keessatti dirqama qabu. Ga'een koomishinii naamusaa farra malaammaltummaa eeruu gama isaa dhufu irratti hundaa'uun itti gaafatamummaa hordofsiisuudha. Kanaaf hojii guddaan kan hojjetamu dhaabbilee mootummaa pirojektoota kana raawwachiisanidha. Kanaafuu dhaabbilee mootummaa kutannoo isaanii cimsuun imaammata fooyya'uu qabu fooyyessuunii fi sirna cimaa diriirsuun malaammaltummaa ittisuu irratti cimanii hojjechuu qabu. Mootummaan gama kanaan xiyyeeffannaa guddaa kennee hojjechaa jira. Komishinii naamusaa fi farra malaammaltummaa federaalatti qindeessan pirojektoota baankii addunyaan deeggaramanii obbo Taaddasaa Damissee gama isaaniitiin seektaroonni pirojektoota kanneen raawwachiisaa jiran xiyyeeffannoon hojjechuu qabu jedhan. Seektaroonni torban suni dhimmoota kana xiyyeeffannoo itti kennanii hordofuu danda'uu qabanii jechuudha. Argannoowwan nuti asii hordoffii adda addaatiin taasisnee arganne kana isaaniifis ni kennina. Karaa adda addaatiin hordofanii tarkaanfiiwwan sirreeffamaa fudhachuu danda'uu qabanii jechuudha. Nuyis itti fufinsaan hordoffii adda addaa aanarraa kaasee magaalarraa kaasee amma federaalaatti hordoffii walirraan cinne ni taasisnaa jechuudha akka keenyatti. Mana maree bakka bu'oota uummataatti walitti qabaa ittaanan koree dhaabbii dhimmoota dimokiraasii obbo Asmaraw Andaamuu malaammaltummaa irratti hunduu qabsaa'uu qaba jedhan. የምናደርገው አስተዋጽኦ የምናደርገው ክትትል የምንገመገበት የግምገማ ደብዛችን koreewwan dhaabbii hordoffiif gamaagamni nuti raawwii pirojektoota irratti taasifnu baay'ee murteessaadha. Duubdeebiin nuti kenninus pirojektoota haaraa hojjetamaniif galtee guddaa ta'u. Yoo kana goone pirojektoonni yeroof qulqullina barbaadamuun hojjetamaa faayidaa uummataaf oolu. Guddinni biyya keenyaas mirkanaa'uu danda'a. Kanaafuu qaamni dhimmi ilaalu hunduu qindoominaan hojjechuun hojimaata badaa gama kanaan jiru ittisuun guddina waaraa biyya kanaa milkeessuu qabna. Obbo Amsaaluu Dassaalany immoo komishinii naamusaa fi farra malaammaltummaa Oromiyaatti qindeessa sagantaa UIDP yoo ta'an malaammaltummaa irratti bifa itti gaafatummaa cimaa hordofsiisuun kallattiin taa'ee hojjetamaa jira jedhan. Mootummaan amma kutannoon inni qabu maal? Pirojektiin kamiyyuu xiqqaa ta'u guddaa ta'u yeroo jedhamee karoorfame keessatti karoorfamee xumuramuutu irra jiraata. Baranaafoo karoorfame baran waggaa lamaafoo karoorfame waggaa lama keessatti hojiin kun xumuramuu keessaa ba'amuu qaba. Maallaqni biliyoona 4 ol ta'u seeraan ala waan baasii ta'eef gara kaasna mootummaatti deebi'uusaa ragaan komishinii naamusaa fi farra malaammaltummaa federaalarraa arganne ni mul'isa.